Lubbuyyee. Lubbu. Yaa. Way sireen akkam bareeddi lubbuyyee, sireen ni bareeda jettee. Ah. Moobila taa'i. Wayisa malee naannoo. Kura lubbuyyee. Lubbu. Allahu Akbar. Achi keessa kaa'adhu, waan duratti as keessa keettu san lamuun kaa'in achi keessa. Hello. Lubbu. Way si garsiisa. Callisi. Manni mirqaanni hin danda'amne. Achi keessan kaayatiin bukoo. Wallahi arra masara kana waan kana arra ani birri ni bita jeeti magaalaa beekta la kana la. Maal inni kun, maal inni? Kano beektu lubbuyyee. Hin beeku wallahi, mee as kaa'i. Kano si garsiisu kana waan akkanaa mobilli taa'u dide maal isa? Oh my God. Qoy isin garsiisa. Nunaan bishaan. Wayyaa Rabbi. Jaallatan takkuma boontuun taala. Bus jaalala maal jetta? Zeeroon jaalalaa dabartee jijjiirama amma. Ay, gammachuun teessan na gammachiiste yaara, yeroon ka jijjiiramaatti. Let's go. Yaa? Eenyu boo? Ulaan fira cufate. Mirqaanni gabiraati yaadda. Ulee! Lubbishaash. My body mobility out today. Oh my God. Kana abba lama jee. Abraat illee ni jira. Maali wanti kaayi achi keessan kaayini maaluma ta'a rabbiin. Maa maqaa na nyaatta ati lubbuyyaa qayyumii neqqaatee amma magaalaa jirta Finfinnee bukoo. Finfinnee maal? As keessa. Ani jo tee akkana bayi mucattiin maal taatu bukoo. Aannan arrabsiin ishii wal kabajaani. Aannan arrabsiin. Lubbuyyee. Ayyoo. Fatiye. Fatii xiyya. Ashtu kushumee. Why mobili down today? Oh my God. Lubbu. Maa wooma na agarsiifachuuf maa akkana mirkaanta inshaalla. Maaluma na agarsiifachuuf akkana mirkaanta. Eh, badayyees albut. Albut albut. Lubbu. Oh my God, mobili down today. Wallahi, mobili kana ni cacab. Bakka. Eh, badayyeessa ol buuti ol buuti jetti. Wanti ol butanii wayii hin jirtu. Ol bunne ol bunne dadhabne. Boorsaan wanni irra bu'aan jiru gara. Boorsaa bar maallaqa keessa guutuudhaaf. Maallaqa. Maaluma na agarsiifatuuf mirkaanne akkanatti har'a lubbuyyee maaluma fasiifitan. Lubbu yala. Maashaallah. Ano. Qabu yaada mara kan namaa guutu akka nuti yaadne miti, akka nuti yaadne ol rabbiin haa ta'u, warroottan amma jettan rabbii isin haa qeebalu, anillee isinillee wal waan rabbiin nurra haa qeebalu, badii tana beekumsaan ta'e ta'u walumaan ta'e yaa rabbii kiyyoo nuu qeebali, yaa rabbii kiyya ibaadaa ta'e nuu laaffisi, yaa rabbii salaata kanaaf ati laaffisteefi salaata, yaa rabbii kiyya salaata kee nuu laaffisi, yaa rabbii kiyya addunyaa akiraa nu milkeessi, yaa rabbii kiyya warra amiin jee kanallee guutuu keenya nu milkeessi, karaa tokko yaasi wal nu kabachiisi. Wal nu jaalachiisi yaa Rabbii kiyya, yoo jaalala nuu kanni. Horii fiixeensa ganamaatiin ni dhufa ni kuta. Yaa Rabbii kiyya, namoomaatu caala. Yaa Rabbii kiyya, muraada keenya galmaan nu gahi. Yaa Rabbii kiyya, addunyaa tanaan gamira turraan beeynu. Yaa Rabbii kiyya, umrii dheertuu nuu kanni. Yaa Rabbii kiyya, fayyaa teenya nu dhiisi. Fayyatti imaana nuu kanni. Imaanatti sabrii nuu kanni. Sabrii nabiyyuu nuu kanni. Yoo obsa qabaatte daangaa kamuu tarkaanfattaa. Rabbiin nama jaalatu fatanaa. Rabbiin nama jaalatu fatanaa. Fatanaa san keessatti immoo yoo obsa qabaatte tarkaanfatta. Nama waan diqqeeffatu qaba, waan habu qaba. Rabbiin kaalinni ni danda'a nama yoo yaada muraada isaa guutuuf. Akka inni yaadee miti, akka inni yaadee ol haa guutuuf. Warroottan biyya hambaatiin na qarqaartanillee, wallaahi al'aziim billaahi kariim gara takka jazzajaan qasan jannata. Kanaa sani jee dubbachuun natti ulfaata. Baay'ee takka galatooma. Inshaallahu nama Rabbiin jaalatu namni illee ni jaalata. Rabbi zajaan keessan jannata. Bakka isin haa naqu. Yaada muraada keessan galmaan Rabbi isin haa ga'u. Gaafa nama takkaaf tola yaadde Rabbiin tola siif yaada. Akkasumatti warra tola walii yaadu, warra keerii walii yaadu Rabbi nu haa godhu. Rabbi walii nu haa galchu. Zajaan keessan jannata. Akkami jee keessattuu Fatii fi Abdii Culullee, wallaahi la'azii wabillaahi kariim, zajaa isaanii har'a bakka abbaan naa dhaabbatanii, bakka haadhaa naa dhaabbatanii, bakka obboleettii naa dhaabbatanii, warroottan gaafa namni na qeequu hundan cinaa dhaabbatanii asiin nagahanii, Rabbi yaada muraada isaaf galmaan haa gahu. Fatillee Abdillee ni danda'a. Rabbi yaada muraada isaanii galmaan haa gahuu fi yoo garaan kee keessi qulqulluu taate, yoo garaan kee keessi naziifa ta'e, abbaa feetee caalta si galee. Ilmi namaa bifa keessa ilaala. Rabbii warra bifa laalee wal tuffatu san Rabbiin hin godhin. Namayyuu waan diqqifatu qaba, waan jaalatu qaba. Rabbi yaadaa muraada keenya galmaan nu haa gahu. Warroottan biyya ambaa keessatti dararamtanii, mana madaamiitti illee dararamtanii, akkasitti qabeenya qabaataniiti miti kana qarqaartan. Warroottan na qarqaartan, mana madaamii keessatti dararamtanii, Rabbi haqa keessan isin haa nyaachisu. Haqa keessan isin haa nyaachisu. Haqa namaa Rabbi isin irraa haa qabu. Yaada muraada keessan Rabbi galmaan isin haa gahu. Biyya namaa tana itti waaranii dalagachumaaf dhaqanii Rabbiin dalagatanii, warra haadha abbaa hajji geessee, addunyaan guutuun warra xayyaaraan bobbee galuu Rabbi isin haa godhu. Bakka xiqqoo raabate guddoo isin haa naqu. Alhamdulillah Rabbil alamin. Arra namni fayyaa qabu waan dhabeen qabu cabsee buuseen qasirallee taatu dalagatee nyaata. Alhamdulillah Rabbil alamin, fayyaa teenya Rabbi nu haa dhiisu. Kanumaan isin jechuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Tap tap, copy link, share naa godhaa. Rabbi wal nu haa kabachiisu, wal nu haa jaalachiisu, walii nu haa galchu isiniin jaa. Kanuma jechuu barbaade. Yoon isin dheeresse illee dhiifama naa godhaa. Qashti qashummee. Oh. Qashti bani kaa ofirraa ban. Hai. Abboo sirrii hin jirtu bara taatu. Shabakaan kiyya kana qaba. Mana maa jiru? Qashti qashummee. Oh. Dubbiyyee maa nama galchitaree? Isi takkitti tana dhiifama naa godhaa. Okay, sirreessi kaa mana kan kee. Akkana wayyaa? Eh, Nama sadiitti hin deebi'u. Akkana bareedaa.